Yeroo hammaa kana waan gurratti nama dhaga'uu fi wanta gurratti nama hin turlee fi ija keenya fi gurra keenyaan dhagahaatii jira. Kanaafuu wanti kun yeroodhaan babal'achaatii wanta deemuufuu wanti kun nurraa hafuu qaba jennee amantaa kutaadhaan osoo waliin qoonne hundi keenyayyuu waan kana balaaleffachuu qabna. Anis boru maalan ta'a, ilmoon koo boru maal taati jechuutu nurra jiraata. Mana koo hin seenne jennee afaan qabannee taa'uu osoo hin taane borullee akka mana keenya seenu immoo abdii wanta qabnuuf kan ammoo balaaleffachuutu nurra jira. Kanaafuu hundi keenyayyuu qomoo kamiyyuu haa taanu, saba kamiyyuu haa taanu wal bira dhaabbannee wal jajjabeessuu wanta kana ammoo walirraa balaaleffachuutii qabna. Akkuma sooshaal miidiyaa kanarratti argaatii jirtan torbee kana gaa obboleettii keenya umuriin ishii waggaa 7 kan ta'e Sefeenaa kan jedhamtu naannoo eenyutti ajjeefamtee turte kun immoo nurraa dhaabbatuutii qaba jechuudha. Gochisuu kanneessan akkana daa'imman umurii isaanii 7 osoo nyaatanii osoo kaatanii hin quufin lubbuun isaanii gudeeddaa seeraan alaatiin lubbuun isaanii darbuun baay'ee wanta nama dhukkubsuudha jechuudha. Nagaallee sin gaafachuu hin dagan nagaaf jaalalli waaqayyoo bakka haala jirtanitti isiniif haa ta'u. ሰላም የተወደዳችሁና የተከበራችሁ ውድ የሆናችሁ የሲምቦ ቤተሰቦች እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? እግዚአብሔር ይመስገን እኛ ጋር ሁሉ ሰላም ሁሉ መልካም ነውና ይሄንን ሰሞን የተከሰተ አይታችኋል። እህታችን 7 ዓመት ሆና ተደፍራ እንደሞተች ሁላችንም እናውቃለን። ይሄንን ደግሞ ይሄ ፍትህ መፈለግ አለብን። እኛም ነገ ምን እንኖራለን የኛ ልጅ ቢሆንስ የኔ ልጅ ቢሆንስ ብለን ማሰብ ግዴታችን ነው። ማንኛችም ጋራ ይደርሳል ይሄንን አይቀርምና ስለዚህ ይሄንን ነገር መቃወም አለብን ሁላችንም እና ከናፉ ባየቱ ኳንተና ሙገድሲሱ ኬሳ ደራም ባየታቲ ጅራ ijoollee yeroo hundumaa umurii isaanii malee osoo waa takka hin beekne kaan gudeeddamanii kaan immoo haala suukaneessadhaan lubbuun isaanii darbu baay'eetu jira. Egaa lubbuun isaanii haa darbuutii malee mootummaa hin qabna jennee hin abdannu jechuudha. Maaliif taanaan namni tokko yoo nama ajjeese mana sirreessatti yoo gale kan nyaatu kan obaasu mootummaadha waan ta'eefu rakkinni inni argurree waan takkitti wanta hin jirre. Kanaaf uummata ijoollee xixiqqoo irratti akka barbaadanitti daffaranii akka barbaadanitti lubbuu isaanii kan ajjeesatii jiran adabbiin humnaa olii wanta ittiin kennamnedha jechuudha. Adabbiin kun immoo osoo nama tokko irratti adabamee tureyyuu wanti kun na adabsiisa waan ta'eef bakka sana hin ga'u jedhee dhalli namaarree itti yaaduutii danda'a. Kanaaf immoo yeroo mucattiin daa'imti kun waggaa 7 keessatti kaattetuu hin quufne nyaattetuu xabayyuu hin quufne har'a seerana lannaa gudeedamtu. Kanaafuu hundi keenyayyuu wanta kana sirriitti irratti dhaabbanne adabbiin itti kennamuutii qaba. Har'a mana koo hin seenne har'a daa'ima hin qabu. Kanaafuu akka barbaadan haa ta'u jechuu hin danda'amu jechuudha. Nutillee boru har'a wanti kun seera hin qabanne taanaan borullee gaafa daa'ima godhanne balaa guddaatu nurra ga'a jechuudha. Yeroo ammaa daa'ima qabatanii taa'uun hin danda'amu. Jireenya waan ta'eef daa'ima kana aarsaa guddaa kaffalteetti guddisuutii qabda. Daa'ima kana guddisuudhaaf immoo hojjechuun nama barbaachisa. Hojjettee gaafa dhufte immoo daa'ima kee yookiin daa'imuma kee sana qabattee hojii deemtaa miti jechuudha. Namni harkaa kara afaanii ta'eera yeroo ammaa kana hojjetanii dhiisatu osoo hin hojjetin dhiisatu hojjetaniitu haalli jireenyaa baay'ee qaala'eetii jira jechuudha. Haatillee akkuma nama kamii ilmoo koon guddifadha ilmoo koon barsiifadha waan nyaattu waan dhugdu waa hundaara ishiitiif ta'u jettee ishiin gaafa saa 24 halkanii guyyaa dhaabbattee hojjettu ofii ishiitiif jireenya ishii jiruuf osoo hin taane aarsaa ilmoo ishii kanaaf kaffaluuf jechuudha. Ilmoo ishii kana guddisuuf garuu wanti akkanaa gaafa ishii qunnamu hanga kana ishii dhala kana dhiisati mee warrumti miidiyaa kanarratti argitanu dhimmimaan haadha sanaa gaafa argitan hangamtu akkasinitti dhaga'amee fi maaltu akkasinitti dhaga'ame warri daa'ima qabdanis warri daa'ima hin qabnes hangam akkasinitti dhaga'ame isin hin beektu jechuudha. Kanaafuu yeroo ammaa kana babal'achaatii jira waan baay'ee gurratti nama arguuf miti dhaga'uuf wanta nama jibbisiisu jechuudha. Mucaan tuni maal gooteeti dhiira haa ta'u daa'ima waggaa 7 irra gudeeduun maaltu fide? Dubartoonni guutaan gurguddoon yoo barbaadan achi dhaquudha malee daa'ima dhalattuu nyaattee hin quufne kana harka maaltu akkas namaa godha?
sammuu akkamitu waan akkasii namaa dalaga. Inni daa'ima of jalaa hin qabu. Yoo daa'ima qabaachuu baate immoo boru dhalchuu hin danda'u. Haadha hin qabu. Haadha manaa boru fuudhee obboleewwan shamarranii hin qabu. Namni haadha ofii qabu haadha dubartii keessaa bahe waan ta'eef ilmoo dubaraatiif gahee guddaa bakka guddaa kennuutu namarra barbaachisa jechuudha. Kanaafuu haati kun nuni qomoo kam keessa iyyuu haa jiraattu amantaa kamuyyuu haa hordofu garuu namni namummaa isaatiif dhiiga namaa dhiiga nama namummaa isaatiin jaaladhaa malee yookiin zeegansaa kan biraa ta'e yookiin kan kee ta'eef miti kan nama jaallattu garuu dhiigni mucayyoo kanaa nama kamiyyuu in ilaallata jechuudha. Nama kamiyyuu amantaa barbaade keessaa jiraatu qomoo barbaade haa ta'u dhimmi mucayyoo kanaa immoo mara Itoophiyaa hunda ilaallata jechuudha. Maaliif taanaan boru hunda keenyaa mana hunda keenyaa ankaaka'ee dhufuusaa in oolu waan ta'eef yeroo darbees argitaniirtu namoonni baay'een akkuma ishii kana lubbuu daa'imman xixiqqoo baasaniitii jiru. Har'allee samuunii kana dhageessaniitii jirtan daa'ima waggaa 5 jaarsi waggaa meeqaa gaafa balbala irratti cufatee alga irratti iyyitee ollaan itti birmatu argitanii jirtan sooshaal miidiyaa dhaggeeffataatii ooltu argitaatii ooltu jechuudha. Gaafa daa'ima waggaa 5 jaarsi balbala itti cufatu maalirra deemnaa maal gochaatii jirra addunyaan kun karamitti deematii jirti dhaloonni amma nuti keessa jiru maal keessa jira jennee sammuu keenya keessatti assaabutu jira yaadutu bareedadha jechuudha. Namoonni haala daa'imman osoo umuriin isaanii hin gahin dararriidhaan gudeeduun nurraa dhaabbachuutii qaba. Nan balaaleffadhaarre jechuudha. Maaliif taanaan daa'imti kun boru barattee yookiin dooktora yookiin paayileetii ta'uu dandeessi. Uummata mootummaa waan barbaadde ta'uutii dandeessi. Garuu har'a umurii 5 umurii 7tti qixaffi godhanii daandiitti kutuun maaf barbaachise? Kana namni kamiyyuu callisuun hin barbaachisu. Maaliif jennaan kuni wanta itti callifamu miti waan ta'eef kuni du'a namaati waan ta'eef har'a garuu haati kun ilmooshii dhabdee erga ilmooshii dhabdee turre immoo akkaataa biyya sana keessa jiraattu yeroo ishii dhabsiisan baay'ee namatti dhaga'ama. Kana caala maaltu jira? Egaa Adaanech Abeebee guddaa isaa galatoomii ulfaadhu har'a kinoo mana isheen keessa jiraattu saqaqaa malee yoomna ajjeesu jettee haati kun kan ilmooshii dhabdirra anillee mucaa ishii tokkittiidhaaf jiraachuutiin qaba jettee tokko baddee tokko dhabuutiin qabu daa'ima kanaaf jiraachuutiin qaba jettee bakka jireenya ishiirree dhabdee gaafa imimmaa ishii dhangalaastu hundi keessanuu argitanii jirtu. Waaqayyoon immoo seenaa jijjiiraa namummaan kinoo akka Adaanech Abeebee kan mana jireenyaa qulfii faana gaafa kennitu gammachuun haadha kanaa kara tokkoon gadditu kara tokkoon immoo gammachuu mucayyoo ishii aftirree sammuu ishii firii gootee guddifachuutii dandeessi jechuudha. Kanaafuu akkuma mana jireenyaa kana kennitan gumaa ilmoo ishiitillee baasuudhaaf borullee mana keenya gahaa wanti kun mana keenya seenaa jettanii hundi keessanuu irratti hojjechuutii qabdu irratti dalaguutii qabdu jechuudha. Nama kamuu maaliif hin taane sagalee waan kana harkaan balaaleffachuutii qabna jechuudha. Kanaafuu obboleettiin keenya kun gaafa imimmaan ishee akkasitti qiyyattee bochuu kana imimmaan immoo warri irraa qorsuuf tattaafattan waaqayyoon bara jireenya keessan haa eebbisuun isiniin jedha. Akkasuma obboleettii keenya mucayyoo waggaa 7 jalaa duute kanammoo waaqayyoon ishee haa jabeessu jabaadhu jennaanii hundi keessanuu waan kana balaaleffachuutii qabdu bakka jirtanitti balaaleffachuutii qabduun isiniin jedha. Kanaaf ከልብ ነው የምናመሰግነው አዳነች አቤቤ ዛሬ ይሄው ከነ ቁልፉ ቤት ሰጥቶ መኖሪያ ቤት ተሰጥቷቸዋልና እና በጣም ነው የምናመሰግነው። እቺን ደም እቺ ሸቅላይታን ደማን መፈለግ አለብን ሁላችንም ማለት ነው። ነገ ቤታችን ይገባል። ያ ጊዜ ደግሞ ቤታችን ሲገባስ እኛ ምን እናደርጋለን? እኔስ ብለን ማሰብ አለብን እና ሁሉም ነገር ደግሞ እኛ ተረባርበን መጮህ አለብን። እርስ በራሳችን ካልጨው ማንም ዞር ብሎ አያንም። ነገ ሁላችንም ይደርሳል። ዛሬ እኔ ልጅ የለኝም ብዬ ዝም ማለት ጭራሽ አይፈለገኝም። እኔም መጮህ አለብኝና ይሄ የዛሬ ቪዲዮ ይሄንን ይመስላል። ናፉ ቪዲዮን ኮራ ከነ ፈካታ ዋና dhaggeeffataniif galatooma. Kanaafuu warreen maamila Simboo hin taane kottaa maamila Simboo ta'a. Warreen immoo maamila ishee taatan laayik sheer gochuu hin dagatinaa. Galatooma.